Gaafiin takkaas maal jedhe, booddee kana eeguma dhukkubni koronaa dhufe kun azaan irratti warra Kuwait faan na gaafate, azaan irratti waan biraa dhaga'ee jirra. Sanuu fi biyyuutti kun faa jedhanii azaan irra ilaa jiranii, dubbiin tun akkamii? Yaan baleeyso kabiirrootiin batatteen edoo adaba goote firraa adaba godhanii diin jala deemanii irra gaarii. Hoggaanii fi salaata jam'aadhaa dhiisu namuu gandan sagadaa gaafa jedhan horofa faa. Ammaas akkasuma rooba faa. Ammaas akkasuma dukkana faa. Ammaas akkasuma aduwwii sodaachuu faa. Ammaas akkasuma waan adda addaa sodaataniis ni jirti. Walaakinnahu immoo manneen keessanis sagadaan dhukkubaa jecha dhukkuba kana Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam akka jiru laa adwaa walaa xiyarata jedha. Dhukkubni ifiif hin dabru jedha yoo Rabbiin dabarse malee. Akkasuma immoo dhukkubarraa dheeysaas ni jedha. Akka aqiidaan namarraa hin banneef dhukkubni ifi hin dabru, namni dhukkuba qabu masjida irraa taa'uu ruksaa qaba. Namni fayyaa qabu masjida sagaduudha qaba. Wamaa dhaalika akkasii wajji namu arra ganda sagadaa jechuun bida'aa baasa madana waan takkaan dhagayamini wanniniin kabiirroottiidha, wanniniin dhaamuuf kabiirroottii batattee wanniniin dhaamuuf hin batachina'a, nama duran kaatina'a, waan hin jirre diin keeysan naqina'a, adaba godha'a, Rabbi amana'a, aqiidaa teeysan jabeeysa'a, qadaratti amana'a. Wanni Rabbiin hin fidin abadan numan dhufne, wanni Rabbiin hin beeyne inuman jirre, wanni Rabbiin hin katabin inuman jirre, wanni Rabbiin hin uumin inuman jirre. Darajaa afran qadaraa kana beekaa, if qusadhaa, diin irraa harka dachaafadhaa jechuun dhaamaafi. Ayyee, jazaakumullahu khairan inshallah. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم.